obsi gande obsi ummanni koo akka ummata kootiif addunyaa irra dhaabadhee alaabaa koo ol kaase ummanni koos akka dhagaaniif keessummaan keenya guyyaa har'aa atleet Galatee Burqaa yeroo lama na dhiibdee hin kuufne yeroo sadaffaa irratti dhiibdee kana kuufiste kan viidiyoo Qananiisaa Baqqalaa yeroo ta'e fiigicha irratti Aizosh Galatee siin jedha jira. Aizosh Galatee Aizosh. Ani sammuu koo waan na tuquuf maqaa ishee waamnaa jedhee miidiyaa irratti dubbadhee gisee wayii. Tireeningii irratti yeroo dheeraa dabarsitu mataan isaa. Oduma itti yaadin akkuma tasaa gaayilli koo bittinnaa'ee jira. Warqee shan hangammaatti of harkaa qabu meeqa laata? Inni irratti erga bilbilameen booda maaliif seera qabatteen teettu maaliif nama booressita yoo ta'u dhabaate lubbuu kee balleessaa naan jedhe. Ergasii maal goote argachuudhaaf yaalii goote? Fiisis biyya kiyyaafis bu'aa buusuu danda'u sababbii kanaaf manatti galee taa'aa jira. Biyya tokkos hin Qananiisaa waliin. Baay'een boo'ee baay'een iyyee. Miira baay'ee namatti dhaga'amu miira gaddisiisaadha. Ati na jalaa du'urra jettee isiif jedhee manatti taa'aa jira. Qaamni seeraa nu daawwachaa jiranis waan kana akkati furmaata argattu ni taasisu jedheen abdii guddaa qaba. Maarree gammadaa shoommoo haala kanaan bareedee tottolee simbira akka ga'uuf immoo shoorri ispoonsaroota keenya baay'ee olaanaa ture. Ispoonsaroonni keenya Ilillii Grand Real Estate, Itiyoo Telekoom akkasumas baankii Awaashin hedduu isaan galateeffannaa ulfaadhaa jennaan. Gammadaa shoo gama yuutuubiin warri nu daawwachaa jirtan immoo yuutuubii keenya sabskiraayib gochuu hin dagatiin asiniin jechaa kallattumaan keessummaa keenya guyyaa har'aa kan taate atleetii baay'ee jabduu gootittii biyyaa akkasumas maqaa biyyaa fi maqaa ishee ol kaastee kan mul'iste nama jabduu hedduun keessa immoo maqaa adda addaatiin beektan qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Keessummaan keenya guyyaa har'aa immoo istuudiyootti argamtee jirti. Keessummaan keenya guyyaa har'aa atleet Galatee Burqaati. Hanga xumura qophii keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Kaazaanchis hoteela intarnaashinaal Ilillii fuulduratti kan argamu Real Estate guddicha Ilillii Grand Real Estate. Maal eegdure ammuma murteessaa odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa armaan gadii fayyadama. Ilillii Grand Real Estate. Galatee Burqaa Baatii baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Cheers. Akkas. Egaa maqaan kee Galatee Burqaa Baatiiti. Galatee durammoo inspektar jechi jedhu jira. Ati wattaaddara moo atleetiidha? Atleetis wattaaddaras. Akkamitti? Atleetiin jalqabuma erga ka'ee gara kilabaatti yoo dhufu baay'inni isaanii kun gara maabiraata hayilee gara baankii gara poolisiitti gara makkalaakaatti seena. Kana keessaa immoo anis gara poolisaatti seenee jira. Kanaaf gama poolisaatiin waan jirtuuf achirraan gulantaan poolisummaas argachaa deemte jechuudha. Amma inspektara taatetta. Kabajamoo inspektar carraa kanaanii. Egaa Galatee Burqaa yeroo jedhani namni baay'een Galatee Burqaa caalaa mammaaksa kee waan beeku natti fakkaata. Mammaaksi sunis baay'een keenya viidiyoo adda addaa irraa akkuma arginu kan viidiyoo Qananiisaa Baqqalaa yeroo ta'e fiigicha irratti Aizosh Galatee siin jedha jira. Aizosh Galatee Aizosh. Aizosh Galateen iyyuu si ta'uu namni hin beekne faa baay'eetu jira garuu Galateen eenyudha kan jedhu hin beekani. Waan sanarraa maal yaadattate? Dhugaadha. Beekamtii qabu irratti beekamtii na dabalee jira Aizosh Galatee jechuuni. Qananiisaan dhugaa dubbachuudhaaf atleetii jaalatamaa biyya keenyaati. Isa irratti immoo dhufee bakka Qananiisaan fiigu san irratti alam waancaa Barliin irratti gaafa fiinnu 1,500 fiigaa. Inni akkuma beekamu Qananiisaan 10,500 fiigaa. Gaafa faayinaalee 5,000 godhu Qananiisaan immoo anis 1,500 faayinaalii qaba ture. Gaafuma manaa baanu innillee gaafuma san faayinaalii qaba.
akkasin kufiifne eeggadhu hadaraa naan jedhaati. Dursee sitti mee ture jechuudha. Dursee natti meera hoteela keessatti gaafa baasitti seenuuf baanu receptionii taa'ee ture anillee nan bu'ee erga bu'ee na yaamee hadaraa eeggadhu hin mo'attaa haala gaariirra jirta gaafa shaakala hojjettullee already si argee jira warqiin kennuma ta'a akka biyyaatittillee hadaraa eeggadhu gadi naan jedheeti na gorseeti akkaataa itti deemuun illee na gorseetumaan baay'ee jechuudha hoteela. Isaan kuma shan faayinaalee fiiganii erga dhaabbatanii intarvii godhaa jira immoo fiigicha seennee jirra. Erga galuu ga'ee meetirri dhibba gaafa naaf already meetira dhibbaayyuu hin guuttu lammii Ispeeniitiin na dhiibdeeti. Beekaadhuma si dhiibdee jettee yaaddamoo waanuma tasa uumame wayiiti? Beekaatillee tasa uumamellee kan nan jechisiisu na dhabsiisu maali yeroo lama na dhiibdee hin kuufne yeroo sadaffaa irratti dhiibdee kan na kuffiste. Kana waan ta'eef immoo beekaati kan jedhu. Silaa nan injifadha jettee yaadda turte? Eeyyan already fuuldura jira bar. Oduun tokkoffaa wayii ishiin lammaffuma baati. Viidiyoo kanarraa gaafa ilaallu egaa baay'aatis humna cimaadhaan irra turte jidduudhaan egaa kan gara Qananiisaanii otuma interview kennuu namni dhiisee dhimma sana dhiisee Ayizoosh galate. Time it was fast or so slow, but when during the race, Ayizoosh galate, Ayizoosh baka, men in that baka, men mara gay chance. But you know, it's. Ayizoosh galate kan jechuu eegale miira akkamitti dhaga'ame yeroo inni Ayizoosh galate siin jedhu sana miira dhuguma Ayizooshii siin jedhe sanasitti dhaga'ame. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'een boo'ee baay'een iyyee tokko qabxee kiyya dhabuu lama immoo akka biyyaatti biyyaaf fiigaa jirta madaalaa san dhabuun baay'ee nama dhiphisaa isarratti immoo jaalalli nuuf biyyaaf qabnu Qananiisaan kana isa godhe jaalalli biyyaaf qabnuu fi haala uummanni keenya immoo gaafa madaalaa gara garaa biyya keenyatti fuunee dhufnu warqii sana oduu argadhee madaalaa sana argadhee yeroo jalqabaatiif 1500 akka Itoophiyaatti nama jalqabaa ta'anii kana waan ta'eef kun baay'ee mira guddaa keessa nama galcha Qananiisaanillee kanumarraa kan ka'e shaakala hojjedhillee argee jira haga dhiiga tufuu dirasitti shaakala hojjedhuun argee jira kun sammuu isaa tuqee jira garuu jawaadhu inni naan jedhe san irratti ani immoo akkasitti namni torbaan saniif Beeljamitti deebi'ee riikaardii Afrikaa cabsee deebi'ee jira maayila tokko jechuudha. Torbanuma sanitti Beeljamiidhaaf aariidhaan ka'ee jechuudha. Yeroo inni Ayizoosh galate jabaadhu galate siin jedhu san dhaga'ee jira irra caalaa iyyee kabooyeyyuu erga isa dhaga'een booda. Irra caalaa iyyee boo'u jalqabe erga isa dhaga'een booda. Walii himachuun faan jiru atileetii kana keessatti amma yeroo namni akkanatti otoo ati fiigduu dhiibee yoo si kuffise lakkii nama wayiitu dhiibee na kuffise naafa ilaalamu maa inni warri kubbaa ilaalan kun vaarii faa waan jedhantu jira miti iskiriinii faarraa faawoliin itti seenuun kaameeraarraa ilaalanii lakkii dubartii sanatti itti seenee adabamuu qabdii waan akkas jedhan waan akkasiifaan jiru seera atileetiksii keessa. Seera atileetiksii keessatti yeroodhaaf dhimminaa ilaalamu jedhee Itoophiyaa Federeeshiniin iyyannoo godhee ture. Iyyannoon erga laallameen boodallee isheen na kuffistee diskaalfaayifii godhanii ani immoo bakka kuffisanii ka'eetiin gara sararaatti galee nama 10ffaa ta'ee xumuree jira. 10ffaa taatee xumurte gaafa 10ffaa ta'een xumure bakka kuffisanii ka'ee jechuudha. Guutuutti kuftee keessaa namne kufee keessaa namne nama 10ffaa ta'een fixe. Garuu gaafa wanna godhaniitiin olii jalaa irraa gadi deebisaa dhufanii maal godhanii ishee lammii Ispeen sana keessaa baate isheen sadaffaa baate jirti arfaffaa baate jirti shanaffaa baate tokko haga lamaa godhaa dhufan jechuudha nu lamaanuu keessaa hambisanii kana ta'a jechuudha faayinaalii waan ta'eef uduu faayinaalii ta'uu baate deebisanii dorgomtee mo'atte kun faayinaalii waan ta'eef bakka ishiillee kuffisuudha warqee sana akka hin fudhanne godhuudha sanaan booda achumatti dhaabbata jechuudha seera atileetii keessatti kanatu jira. Ergasii yoo deebitanii waliin faa dorgomtanii wal argitanii faa beektu ishee? Wal arginee jirra. Maal siin jettee garuu? Yeroodhaaf baay'ee miidiyaan garaagaraa miidiyaan alaas baay'ee afarsaan ture. Aniif isiin akka walitti deebinee araaran goone. Ani sammuun koo yeroodhaan
madaala sana biyya Itoophiyaatiif fiduu fide nama jalqabaa akka ta'u baay'ee xiqqii keessa nama galchaa nama aarsaa. 5,500 namumti warqii fudhatee jiru warqii fudhatee warqii fudhatamee jiru kanaan duraan jechuudha. Fiigichuma 5,500 kanayyuu Itoophiyaa keessaa namni jalqabeesse dura quxuree dullachaa taane suma natti fakkaata. Anatu dhufe. Kanaafuu nama jalqabaa ta'a ture. Kanaafuu baay'ee nama aarsaa yeroodhaa fi inuma turree bakka tokkotti illee dorgomnee ishii wajjin bakka tokko dorgomnee hin beeknu. Garuu yeroo maraa miidiyaan maqaa ishii waama gaafaan dorgommii irra dhiyaatu jechaadha. Gaafa kaan intarviiyuu godhamu gizee gizaadhaan maqaa ishii waamuu jalqabanii bakka ishiin hin jirrettis maqaa ishii waamu. Ani sammuu koo waan na tuquuf maqaa ishii waaminaa jedhee miidiyaa irra dubbadhee gizee wayii. Miidiyuma aadaa sanitti mo'adhee ka'e jechuudha. Gaafa kaan indoor shaampiyoonaa irratti wal geenye kaashiidha. Ishee waliin deebitanii. Ayyee. Do'a irratti 2010. Wal geennee jennaanoo gaafa sana tokkoffaa qaal kidaan gazaany yeroodhaaf Itoophiyaa turte amma baariin taatee jirti. Qaal kidaantu mo'atee lammaffaa ishiitu bahee sadaffaa anatu bahee achitti araara buuse ani ufuma kiyyaa. Ishiinis dorgomtuudhuma cimtuudha jechuudha. Sadaffaa baatee indoorii kana irratti ishiin illee lammaffaa baatee ani sadaffaan bahee yeroo sanuu xiqqoo baay'ee immoo ammallee 2010 gaafa indoorii kaadhu san illee na dhukkubee ture. Dhukkuba san ufumatti gadi cabsee kaadhee ammallee sadaffaan bahee uduma dhukkubsadhu jechuudha. Atileetiksii kana keessatti numa uumama waan akkasii natti fakkaata. Yeroo ta'es Haayileedhaan Poortergaan akkanatti duubaan dha'ee ture. Wanni namoota waliin morkan gidduutti waanuma uumama. Inumama udutta samni dumbeekinu duyyaa. Garuu jechi sun jechi Qananiisaanii Ayizoosh galatee siin jedhe suni guutuutti caalaa galatee burqaa atileetii akkamiitii jedhee namni akka yaadatu iyyuu hanga guyyaa irratti sammuu nama hundumaa keessatti guyyaa guyyaatti akka namni si yaadatu si taasiseera. Hammam na beeksiseera jettee yaadda? Ani dhugaa dubbachuudhaaf amma akka warra siyaasaa jidduutti illee waan tokko yoo haasofni haasawamu koomentii jalaan seenee miidiyaa garaagaraa nan laala. Maqaan namoota sanniin yaamanii Ayizoosh galatee jedha. Ani nan kolfa kophaa koo bakka. Kana waan ta'eef waanuma kamiyyuu bara kiyya keessatti dadhabus anis dadhabus gammadus gaddus yoo jecha kana jabaadhu galatee Ayizoosh galatee yeroo hundumaa si wajjin jira. Na wajjin jira jechuudha agarraa akka jabaadheetti. Karaa irratti fa'aa gaafa si arganii namni galatee ta'uu kee fa'aa beekanii Ayizoosh galatee fa'aa siin jedhanii waan akkasii sitti qoosanii beeku? Ana diiteelii namni karaa irratti yoo baheeyyuu namni baay'een nan beekan. Televezyiinii duwwaadhaan na beeku malee isaan biraayyuu dhaabadhee namni nan beekne hin jiru. Wanni kee yeroo baay'ee kan dubbatamu galateen isheen televezyiinii irratti mul'attuu fi yeroo fiigdu mul'attu dheertuu furdoo wayii tokko fakkaattuu fi galateen isheen immoo lafatti gaafa arginu immoo daawwattoonnis ammas akka hin dogoggorre fiizikaalii yookiin qaamaan baay'ee xiqqoo nama taate maali wanni akkasii kun kaameraan waan si jiru wayii qabaa? Anillee hin beeku kaameraan maybe garaagarummaa akkamitti akka uume anillee hin beeku. Kanuma namni hunduu kanaan jedhu gaafa qaamaan wal argineetiin jedhu nu amma nama dheeraa fi nama furdaa wayii si eegaa jirra maal jechuudha xixiqqishuun wanti aganaatuun naan jedhu. Kana booddee immoo ani qaamaan na beekanii odoo hin ta'ini akkuma nama kamiyyuu suuqii garaagaraa seentaa waa bitata seentaa. Namoonni walirraa bittaaf gurgurtaa irra jiranii booddee irra walii galuu dhabanii walii galuu dhabuu danda'anii Ayizoosh galatee yoo waliin jedhan odumaan bira dhaabadhee jiru nan kolfaa isaanuma wajjin kolfee achumatti deebitee gara kolfaatti achumatti kolfee isaan biraa deemu. Ani beelullee ofiin hin jedhu achumatti kolfee dhaabbadhee anillee achumatti kolfee. Ergasii amma Qananiisaa Ayizoosh galatee siin jedhee beekaa si argee yookiin jabaadhu galatee jabaadhu waliin ati jedhee teessanii faayiroo walitti haasoftan fa'aa jira waan akkasii. Jabaadhu waliin jechuun walumaan haasofna dhugaa dubbachuudhaa fi Qananiisaan ani atileetii baay'ee addatti dinqisiifadhuu fi nama jaaladhu innis akkasuma. Carraa kanaan keessummaa gammadaa shoos ture keessa. Baay'ee nama dinqisiifadhuu fi akka jaalala ispoortiif qabus biyyaaf qabus nama na barsiisedha. Kuuwwan illee warri na dura jiran illee akkasuma.
keessattuu nama addatti dinqisiifadhu natti biyya dhiyaate. tokkos hin Qananiisaa waliin. Biyya tokko miti. Qananiisaan boqqojjitti kan Atoo eessatti dhalatte? Ani immoo Kofaleetti dhaladhee guddadhe. Oh Kofalee. Oh walirraa xiqqoo fagoodha. Ati Shaashamannee jala jechuudha biyya kee. Achumatti guddatte achumatti dhalatte haalli guddina kee barnoonni kee achuma ture jechuudha. Kofaleematti baradhee achumatti dhaladhee achuma guddadhee achumatti baradhe. Barnoota meeqaan geesse? Barnoota haga kutaa 8 gahee jira. Egaa biyyatti eegalteeree fiigicha kana yookiin naannoo keessanii Kofaleedhaan namni fiigufaa jira eenyu jala argiteetu gara fiigicha kanaafaatti seenuu dandeessite? Naannoo kiyyatti namni fiigu takka illee hin jiru. Namni takka illee si dura hin jiru? Hin jiru. Hin jiru. Akka seenaatti ka dhaga'e nama wayiitu jira jedhanii amma lammii Suuzerlaandi ta'ee biyya Kofaleerraa bahee achi jiraata jedhanii yeroo nama fiigu jechuudha. Namni fiigu. Garuu yeroo kiyyatti namni takka hin jirtu ani 1994 irraa jalqabee fiiguu jalqabe kubbaa miilaa taphadha ture. Kubbaa miilaa irraa gara fiigichaa 2094 kan dhufe. Okay. Biyyatti yeroo Galateen baate yeroo siyaamatan kan dhaga'u biyyatti bar maqaan ishee Galatee Caalaayyuu Daraartuudha. Daraartuudhaan beekamtii siin jedhani. Daraartuudhaan beekamu maaltu daraartuudha si jechise waanumatti fiigduu fi akka daraartuu nuutaati Kofalee keessa jedhanii si yaadaniiti moo maali wanni sun? Dhugaadha. Dhuguma maqaa daraartuutatu beekama. Oromiyaa guutuuttis akka Afrikaa guutuuttis dubararraa macaafa keessatti illee dubbisaan ture. Macaafa ispoortii kan irraa barannu isarratti illee anillee dubbisaan ture. Ishii maqaa ishiitiin anillee akkuma ishiin ta'a erga fiigicha jalqabe jedhee anillee achirrumatti ka'ee kaan immoo kan ishii dhaabunna fakkeessuu qabu oo kolfituu sii fakkaatti. Yoo kolfanii fuulli isaanii wal fakkaatu. Waan ta'e waan wal fakkaatan waliin qabaatan. Nuun jedhanii turanii gara boqqojjii gaafa dhaqee jedhe immoo obboleetti daraartuun naan jedhaatee turanii namoonni naannoo sanii. Lakkeen dhalataa Kofaleetii. Daraartuu wajjin walitti dhufeenya hin qabnu jedhee. Garuu daraartuu fakkeenya godhachaa turte ati gaafuma amma fiigicha eegaltu. Fakkeenyuma isii fudhadheen ka'e. Daraartuuma fakkeenya godhatte kan. Isheettu himtee jirta kana? Itti mee jira. Akkuma asii fi Finfinnee 1995 dhufeen itti mee jira. Even kophee dirasii gaafadhu gaafa asallaa jiru kophee dirasii gaafadhu naan jedhan luka qullaa fiiga ture. Mucaan tokko kophee akka gaafadhee akka naa ergituu fi bilbila ishii biyya jiru beekaan asallaa oduu jiru jechuudha. Ajaa'iba. Bilbila ishii naa kennee ture. Fiigichaaf dhufte moo asallaa barnootaaf dhufte? Fiigichumaafan dhufe. Barnoota keessa hordofaa turte jechuutti moo dhiistee dhuma? Dhiisee already gara barnoota guutuutti dhiistee garuma fiigichaatti seene. Fiigichatti professional yookiin yeroo jalqabaatii fi maali kun fiigicha sirriidhumatti dorgommii beekamaa tokko irratti kan ati hirmaatte yoomidha? Jalqaba 1994 mana barumsaatii fiige siin jedhee jira. Yeroo jalqabaa fi walfaana mo'adheetiin kan jedhe 1994 kana akka Oloompiikitti adeemsifamu mana barumsa hundaarraa kilila hundaarraa walitti qabamee kan adeemsifamutu ture. Isarra haga Amboo dirasii deemnee jirra haga Dirridawaa. Dirridawaa irraa jalqabe ani bakka mo'ichi kiyya achirraa jalqabe. 1500 1400 illee mo'adheen gale. Akka Oromiyaatti Oromiyaa bakka bu'ee yeroo sana. Sanaan booddee immoo achumarra mucaan kun asuma teettee hojjettuutu irra jira jedhaniiti warri asallaa kan jiran leenjisoonni na qaban. Maatii waan qaba tureef asallaa achitti maatuma bira taa'eetiin hordofuun jalqabe. 1995 already achitti illee mo'adhee cross country mo'adheetiin gara Finfinneetti dhufe. Gara Finfinneetti akka Oromiyaatti bakka bu'ee erga dhufe as illee dhufnaan mo'adhe. Finfinnee irratti? Eeyyen. Juuneerii jechuudha. Erga sanii juuneerii. Umriin kee meeqa ta'a yeroo sana? Almost 15 iyyuu hin guuta jedhee yaadu suuraa qaba. Kan paaspoortiin baay'ee hin guutu jedhanii na dhoowwuuf hin turaniyyuu. 16 hin guutu jedhanii na dhoowwuuf hin turanii. Mo'adhee jaalmeedaa. Bira ga'uu dandeenya miti garuu umurii kee amma yoo kaalkuleet kun. Hin danda'amu. Meeqa ta'etti amma? Amma already akka paaspoortii keessa 39. 39 keessa? Kanaafuu hin guutu jedhanii jennaan paaspoortii kiyya itti ol dabalee baase kan hin guutu jedhanii naan bishaan. Ammayyuu 39 kan paaspoortiiti malee isa dhugaa miti. Inni dhugaa meeqa ta'a? Inni dhugaa almost amma kan onnee dhaladhe irratti onnee yoo jettu amma 36 keessa hin jira.
Baay'ee namatti tola. Egaa fiigicha yeroo sana yeroo dhuftee asittis mo'achuudha yeroo hundumaa ni mo'atta. Fiigicha gabaabaa immoo fiiguun qabaa jettee akkamitti yaadde baay'een isaanii warri Itoophiyaanii fiigicha namni biyya kana keessatti fiigu hundumtu fiigicha dheeraaf warra fiigu warra 5,000 10,000 maraatoonii fiigu 3,000 1,500 nan fiiga jettee dafteetuma humni kee dhumaa ture moo maaliif? Akkuma sitti kubbaa miilaa irraa dhufeen siin jedhee jira. Kubbaa miilaa gizee tafadhu difeensii irraan ture. Warra dhiiraa wajjin chaan ture. Okay. Kanaaf fiigicha baay'ee fiigaan ture. Kanaaf fiigicha ariifannaa irratti akka fiiguuf abbumti kubbaa miilaa leenjisaan inni leenjisaa ture sun isaatu gara fiigichaa kan na erge. Barsiisaa ispoortii kootii Ulmoo Gos jedhama. Gizee kofalee jiru san irratti. Isumatu kanatti gabaabaa akka fiigu kan na godhe. Kanaaf isumarraa kaatee gabaabaas yoon fiigee milkaa'uu nan danda'a jettee yaadde jechuudha. Amma duubarra dhiyeenya kana baay'ee ijoolleen shamarranii warri dhiiraas baay'een isaanii gabaabaa fiiganii milkaa'aa jiru. Isaaniif daandii wayii saaqeera karaa itti agarsiiseera jettee yaaddaa? Dhugaa dubbachuuf anarratti aaneetiin 1,500 kan milkaa'e Ganzabee Dibaabaati. Maal naan jedhaa turte akkuma keentaa naan jedhaa turte gammadee jira akkuma kootti. Ana caalaas taatee argamtee jirti. Ittaantee kan akka Dirribee Waltajjii Gudaaf Tsaggaayee dhufanii jiran. Kun baay'ee na gammachiisa. Fakkeenya namaaf taatee darbuun. Anaaf fakkeenya kan ta'e Quxuree Dullachaati. Ittaanii immoo ani immoo isaaniif fakkeenya ta'ee immoo fiigicha jiddu galeessa kanaan ijoollee ammana argachuu koonnaa baay'ee gammachuun qaba. Egaan Galateen erga biyya keessatti immoo dorgommii hedduu injifattee booddee biyya alaa carraa akkamittiin argattee qabxii keetu guddaa taanaan si ergan immoo biyya eessaa immoo deemte jalqabaaf yaadatta? Akkuma siin jedhe kiroos kaantirii juunorii mo'adhee jedheera Oromiyaa bakka bu'ee dhufeeti jaalmeedha. Sana booddee akka biyyaatiif filamne yeroo jalqabaa fi biyya Suuzerlaandii irratti adeemsifama ture. Suuzerlaand? Sana booddee filamnee iyyuu yeroo sana beektaa paaspoortiin yoo argatte ijoolleen immoo biyyatti hin deebi'u hin baddii jedhaa turan. Ijoollee jaataanii dubara 3 dhiira 3 jaan kennaa Oromiyaa irraa dhufne hin badan jedhaniitiin viizaa kan Xaaliyaan kan Suuzerlaand nu rukutame kan Xaaliyaan nu rukutamne shangal hin turre yeroo sana Xaaliyaan irraan deemna ture. Haganatti paaspoortiin keenya kan ijoollee jahaniitu imbaasii Xaaliyaanitti taa'ee ture. Nu immoo warri federeeshinii asumatti Bashaalee hoteelitti nu dhiisaniiti deeman. Kana booddee abbaa itti iyyannu hin dhabne ganamaan ka'ee gaafa tokko erga dorgommiin gaafa jimaataa wayii ka'eeti isteediyeemiin dhufne. Shabalee hoteelii kanaa baanee jechuudha. Achii baaneeti yoo jennu haayileen tireeningii hojjechaa jira. Hagana hojjetee erga fixeen booda eegee dhaqee itti mi'aan. Paaspoortiin kenna nuun deebinee dorgommiin nu jala darbutti jira as taa'aa jirraa gamma. Namni dhaqee isin gaafatee hin jiru. Qunxaa isaas hin qayyaranne akkasumatti deemeetiin makiinaa ofii kaaseeti Xaaliyaan imbaasii dhaqee paaspoortii kenna jaanuu fuudhee dhufe. Viizaatti dhahamee jira already. Namoo dhaqee nu fuudhu dhabamnee taane. Sanaan booda paaspoortiin nu dhufe galgala gaafa jimaataa sana asii kaanee filaayitiin illee akkuma beektu konneekshiniidha. Xaaliyaan geenne Xaaliyaan irraa immoo gara Suuzerlaandiitti jimaata gara wayitti kaane qidaamee immoo halkan keessa gaafa sanbataatti bari'uu ga'u geenne. Dorgommii yoomiga? Sanbata guddaa gaafa dilbata. Kanarratti achi ga'ee midhaan illee nyaanne inuma rafeeyani. Erga Suuzerlaandi ga'ee jechuudha. Midhaanuma pileenii keessa nyaadhe isaanii nan rafee. Sana booddee ganamas gaafa kophee koo harkatti hin qabadhee akkanatti makiinaa keessatti rafaa bakka dorgommii hin ga'ee jechuudha sanbata ganama. Baay'ee ajaa'iba. Yeroo sanii xuriyyeen illee juunirii kaatti. Juunirii wajjin kaanne. Isheen gizee tireeningii wajjin hojjennullee walitti qoosaa waan turreef akkasitti meebii isiin yaadachuu dhabuu dandeessisa yaani waan na qunname waan ta'eef kophee koo waan akkanatti mugu kophee koo dirasii harka koo na fudhachaan natti taphatanii turanii. Sintaayyoo Ijjiguu ana xuriyyeedha. Itti masalechi malkaamus jiranii ijoolleen kun hundi juunirii wajjin kaanne. Bakkuma kanatti Waaqayyo na gargaareeti utuu rafne akkasitti rafaatiin baasii keessatti rafaatti bakka iddoo dorgommiitti deeme nyaanne hin dhugne akkasitti akka olii buleetti
waaqayyo na gargaaree sadaffaa ta'eeti. Gaafuma jalqaba biyya kana deeme. Biyya bahee sadaffaa baheen deebi'e. Ajaa'iba ammatti biyya bahuun keeyyuu biyya guddaa deemte yeroo jalqabaatii fi biyya Awurooppaa deemte biyyootuma kaanillee deemtee hin beektu. Waanuma biyya alaa deemuun kun iyyuu baay'ee isaa waan beektu hin qabdu garuu dorgommii irratti immoo yeroo sana gaafuma sana pileenii irra taa'anii deemuun mataan isaa akka hammam akka nama dadhabsu namni baay'een hubata jedhee yaada. Ergachi ga'anii booddee dorgommii kana irratti qabxii olaanaa argamuun isaa maaltu sitti dhaga'ame? Dhugaa dubbachuuf hangam haga waaqayyo na gargaareedha kun humna kooduun ta'in kun gargaarsa waaqayyo akka ta'in hubadhee jiraan. Kana bicha waan biraa waan ergasi biyyoota hedduudha biyyoota addunyaa hedduurra naannofte biyyoota deemtee farratti dorgomtee faa yaadattu qabda ergasi baay'inaan meeqafaa ta'u biyya meeqafaa ta'u dhugaa dubbachuudhaaf biyya baay'ee irra waan jooreef addunyaa guutuu irra waan jooreef lakkoofte illee hin fixu biyyati baay'ee garuu itti dorgomtee dorgommii sanas jaallattee biyya sanas baay'ee addatti jaallattuuf muuxannoo addaa akkasumas mudannoo addaa qabdu eessadha? Biyya mudannoo addaa qabu keessaa dhugaa dubbachuuf dorgommii dhuunfaa gizee deemnu biyya London keessatti Adamberg bakka jedhamu Scotland keessatti kiroosii dhuunfaa gizee dorgomnu yeroo sadinuu Qananiisaa wajjin deemna. Inni illee yeroo sadi mo'ate ani illee yeroo sadi mo'adhe achumatti jechuudha. Waggaa waggaadhaan immoo waggaa waggaadhaan deemne yeroo sadi mo'adhe gaafa yeroo sadaffaa mo'adhu bubbeen cimaan hamma nan jedhamne ka'ee achi geenne yoo achi geettee jette ganama xiqqoo jookii gootaa miree dorgommiin dura. Achuma ganama isuuf gaafa kaanee jenne bubbeen wayii ture. Dhiyoo kana yaadadhee yuun kolfaa ture bubbee biyya kana akka irraa yaadadhee jechuudha. Bubbeen suni maal na godhaa nu ho'isuudhaaf yaaneetiin Qananiisaan illee akkas na fuuldura jookii godhaa jira. Bubbeen na fudhateeti mana jalatti na darbate. Kiiloon kee xiqqaadha waan ta'e. 43 ture. 43? Na fudhatee mana jalaan na kuffisa. Deemi galii jedheen Qananiisaan naannoo deemi galii manatti keessatti stretchingii bichaa godhe jedhee. Kanaaf bakkee kana keessatti namoota amma qaqal'aa gaafa argu namni yeroo walitti qoosu bubbeen akkas hin fudhannee ni jedhan dhugaadhaan nama fudhata jechuudha. Ajaa'iba. Deemi galii naan jennaan inuma galee manatti tama jookii godhe sana stretchingiin godhe galee. Sana booda garuu inuma mo'adhe dorgommii. Ajaa'iba baay'ee. Egaa yeroo baay'ee amma akkuma silas dubbannee galatee bakkeedhaan gaafa si arganii yookiin TVdhaan gaafa si argan baay'ee furdoo dheertuu wayii fakkaata. Fiizikali immoo yookiin qaamaan yogguu mul'attu immoo baay'ee xiqqaadha. Kiiloon kee meeqa? Kiiloon kiyya amma yeroo ammaa 48. 8? Ammas achuma jirti. Ammallee bubbeen si fudhachuu danda'a. Nan fudhatu. 43 ture 48 ta'eera. Kan dabalteetta waan ta'eef. Garuu yeroo baay'ee atileetonni baay'een keessanii saayizii wal fakkaataadha yookiin immoo ulfaatina wal fakkaataa 50 fa'aa baay'ee namni darbu hin jiru. Kanatu gorfamaa akka hin darbineef hojjettu moo shaakala keessantu akkasinii qaamni keessan akkas ta'u taasisa? Akka ispoortiitti saayinsiin isaa jedhutti namni tokko hojjaan isaa hagamii dheerinni kee jechuudha. Dheerinna saniini kan kiiloon kee wal qixa ta'uu qabu. Kana waan ta'eef yeroo baay'ee atileetiin baay'een haguma dheerinna isaatiin kiiloo isaas kan qabu sun immoo diiteelii kiiloo guddaa qabaachuun sirra hin jiru. Kanaaf maaliif akka sitti salphatuu fi yeroo fiigdu fa'aa sitti salphatee fiigdu. Maaliif guyyaadhaan guyyaa tokko keessatti yeroo lama hojjetta bar tireeningii hin furdadhallu yoo jette hin dabalaa yoo jette hin dabaltu. Okay, muuxannoomti wannumti ati tireeningii irratti yeroo dheeraa dabarsitu mataan isaa dafqati baastu humnati baastu mataan isaa akka ati hin furdanne si taasisa. Kanaaf nuti waan kana hir'isuudhaaf fiiguun nurra jiraata akka jechuuti. Fiiguunis dirqama. Egaa yeroo baay'ee shaampiyoonaa addunyaa irratti si injifattee jirta 2008 dabalatee Valeenshiyaa irratti Doohaa irratti biyyoota gurguddoo ati irratti deemtee hin injifanne hin jiru. Biyyoota waldorgommii shaampiyoonaa addunyaa irra kan biyya bakka buute fa'aa waldorgommii meeqa fa'i yaadatta? Dorgommii gurguddaa jedhaman kan addunyaa irratti shaampiyoonaa addunyaa ta'uu danda'a. Akkasumas olompikii irratti hirmaattee jirtaati. Olompikii meeqa hirmaattee shaampiyoonaa addunyaa yaadatta? Nan yaadadha. Fakkeenyaaf fiigicha isa jaaladhu keessaa 1500 indoorii yeroo jalqabaa fi ammas deebi'eeti warqee fidee jira. Jalqaba irratti 2008 akka faranjiititti. Baruma san immoo yeroo jalqabaa fi Beeljiing olompikii
bakka biyya bakka bu'ee jira. Beijing 2015. No 2008 iyyuu. 2008. Yaa 1500 deemee jira garuu yeroo sana akka carraa ta'eeti humni kiyyallee ganaa ammallee xiqqoodha. Namoota waliin dorgomsan faana walgituu hin dandeenye maxxaaraayyuu hin dabarre dhugaa dubbachuudhaaf. Sana booda cimaa dhufee 1500tti hojiidhaanis muuxannoodhaanis itti cimaa dhufee jechuudha. Du'aattis injifattee tamte? Injifadhee jira deebi'eetiin. 1500 moo? Yaa 1500 itti aansee immoo 2015 Beeljiing Alam Waancaa lammaffaa bahuudhaan meettaa fidee jira. Meetii fidee jirta. 10,000. Hangammaatti Galateen warqiin ishee meeqa? Warqee isheen hangammaatti of harkaa qabdu meeqa laata? Dhugaa dubbachuudhaaf kan yookaan madaalaan ittiin arganne hagammaa olompikii bakka bu'uudhaan madaalaan arganne malee kaawwaniin alam shaampiyonaadhaan indoor shaampiyonaadhaan madaalaa argadhee jira. Kan dhuunfaan dorgomuudhaan yeroo tokkoon 1,500 bichaanuu biyya Ameerikaa irratti yeroo 4 wal faana mo'adhee jira. Ajaa'iba. Naayikiin kan qopheessu irratti jechuudha. Baay'ee kun immoo maqaa keetiisiif akka biyyaatiifis bakka guddaa kan kennamu dorgommiin naayikiin qopheessu. Tiraaka sanarra yeroo 4f nama mo'ateedha. Warqee meeqa qabda amma meetiyoo nahasoo meeqa fa'aa qabda yaadata? Dhugaa dubbachuudhaaf lakkoofsi isaa baay'eedha. Addatti gaaf tokko mana koosina affeera. Malee lakkooftee fa'aa lakka'ee fixuu hin danda'u. Baay'ee ajaa'iba kun jechuun namni yeroo tokko baay'ina warqee argaturraa hangan ka'e lakkaa'eetu hin beeku jechuudha. Lakkaa'ee hin beeku dhugaa dubbachuudha. Sartifikeeta fa'aa waan akkasii. Innillee baay'eedha. Waancaa fa'aa. Waancaan illee baay'eedha. Kan naa kennames waraqaan baay'eedha. Kan biyya keessaa iyyuu kana jedhee sitti munda. Waan lakkaa'amee dhuunfa. Kanaaf waan bal'aa wayii tokko waan arginu wayii natti fakkaata gaa. Dhugaadha. Mana kee yogguu dhufanii. Yaa dhugaadha. Qaamaan mana Galatee deemne immoo waan waancaa kana madaaliyaa kee kan waliin ilaallu ta'a. Dhugaadha. Badhaasa addaa waan argatte qabda biyya addunyaa kanarra yeroo tokko badhaasa addaafa jedhanii badhaasuu jedhan. Amma atileetonni baay'een biyya kana keessatti kan beeknu konkolaataa badhaafamu waan adda addaa wayiifa konkolaataa fa'aa waan akkasii waan badhaafamte qabda. Yeroo jalqabaa kan faranjiin 2006 makiinaa Reenoo jedhamu kiiloomeetira 5 fiigee badhaafamee jira. Yeroodhaaf Reenoon sun xiqqishuu waan taateef birrii fudhadhee makiinaan xiqqishuu waan taateef. Makiinittiin xiqqaa turte jechuudha. Xiqqoo turte makiinaan. Kanatti otoo makiinaa guddaa ta'e silaa nan galcha gara biyyaatti badhaafamee jira. Eegasii biyya keessattis immoo mana fa'aa lafa fa'aa waan akkasii badhaasa fa'aa badhaafamu atileetonni waan akkasii waan arganneeti. Argadhee jira. Jalqabaa fi gaafa alam waancaa Helsinkii deemnee gallu mootummaan Itoophiyaa mana nuuf kennee jira. Itti aansee immoo gaafa Beeljiingii gallu immoo itti aansee ammas Oromiyaan sululta irratti Beeljiingii mandara Beeljiingii atileetota akka jedhamu jira. Isa irratti lafa nuu kennee jira. Kanaaf Oromiyaarraas Finfinneerraas naa kennamee jira. Manas lafa sargattee ta'e. Inni biraan yeroo baay'ee kan jedhanii Galateen atileetiksii baay'ee jabduu fi cimtuu ta'uu isheerraa kan ka'e dorgommiiwwan hedduu dorgomtee dorgommiiwwan hedduu irratti madaaliyaa baay'ee argachuu qofatu hin ta'in maallaqas baay'ee argatteetti dureettiidha baay'ee jedhu. Amma maalirra jirta? Investimentii irra jirtamoo durummaan keessa ga'eera Galatee? Dhugaadha. Atileetiin yoo fiigee jedhee galiidhaa fi galiin argata. Akkuma atileetii kamiyyuu anis galii guddaa argadheen jira. Galii argadhe sanii already akka tasaa ta'ee biyya waan si mudatu hin beektu jiruu kee keessatti yeroo ammaatti ani akkuma hiriyoota kootii gara investimentii gizee deemuu fi irratti qophaa'utti rakkinni addaa na mudatee jira jechuudha yeroo kanarratti. Maaltu si mudate? Rakkinni na mudate rakkina gaa'ilaati. Kana ta'a jedhee yaadeen beeku. Oduma itti yaadin akkuma tasaa gaa'illi koo bittinnaa'ee jira. Waraqaan eenyummaa dijitaalaa dinagdee dijitaalaa hirmaachisaaf Itiyoo Telekoom.
Uduma itti yaadini akkuma tasaa gaayilli koo bittinnaa'ee jira. Akkanumatti already lafumaa ka'eeti ufuma ofiitii 2009 akka kennaatti mana badeeti ka'eetiin immoo turtii 8 booda himannaan natti banee mana murtii na dhaabee jira. Abbaan warraa kee? Okay. Kanaaf 2010 mana murtii na dhaabee jira. Erga sanirraa gadhaatti gaayilli erga diigamiin boodallee qabeenya horadhe kana mararratti immoo hagamma walni karaa jirra. Kanarra jira jechuudha. Isa dura akkamitti wal bartanii maal akkamitti himannaa kan hundumaa keessa galtanii mee xiqqoo background kan ta'uu danda'utti jalqaba abbaa manaa kee wajjiniin akkamitti wal bartanii? Kan wal barre inni nama taaksii hojjetu ture naannoo isteediyeemii kanarratti. Geejjibuma kana irratti utuma hojjetu anaa fi taaksii kenna ture. Taaksiidhaan si deddeebisa? Duraan jalqabaan immoo dambanyaa biraan qaba ture. Dambanyaan qabu sun immoo dabarseeti gaafa guyyaan dambanyaa kana waamadhu inni hin jiru isa naa erge. Sana booda kanas akkuma dambanyaatti qabadheeti ani kun illee yoo dhufu kun illee yoo dhufu waamadheetiin gaafa biyya alaas deemus gaafa biyyatti galusis amantiidhaan yoo namni tokko geessee si deebisee hayya jetteetiin birri kee kafaltee si fuudhee si deebisaa jechuudha. Haaluma kanarratti wal barree na fuudhee na deebisaa ture jechuudha. Gaafa kaan immoo gaafii hiriyyummaa naa dhiyeesse. Erga nagaan fuudhee na galchee bakka namni kanarratti immoo ani nama baadiyyaati magaalaan beeku. Namni nagaan erga fuudhee namni si galchee erga jetteen booda hayyee jedheeti haga ta'een booda yeroo hangam booddeedha kan itti yaadan jedhee itti dhiise 2099 hayyee jedhee fudhadhe jechuudha. Tole jedheeti bara 1999 jechuudha. Toleen jedheeni sana booda immoo akka nama kamiitiyyuu barumsa gaayilaatti deemame. Barumsa gaayilaatti erga deemameen booda 2002 keenyaan miilileemii kan jedhamu fulbaana tokko gaayilli koo karra godhadhe jechuudha. Sanirraa hanga 2009tti jaajafaa wajjin jiraanne jechuudha. Waggoota 9 na wajjin jiraate. Sana booddee immoo daa'ima horattanii? Daa'ima 2010 gara daa'imaatti deema jedhee karoora baafadhee deemaan ture. Sana booddee immoo ani dorgommii Ameerikaa dorgommiirra waan turteef? Yaa dorgommii Giree Maayyaa atileetiin karooraan deema. Anis karoora koo baafadhee akkasumatti deemaa ture. Karoora saniinuun ka'eeti dorgommii nageegessee namni kun 2009 kennuma saniin jajaffaa siin jedhu kana keessa boolee eerpoortii nageessee inni gara manaa deebi'ee gale. Gaafa immoo dorgommii sanillee deemee mo'adhee gara biyyatti deemu mana duwwaatti gale manaa badee. Mo'attee dhuftee sanuu? Manaa badee na eege jechuudha. Mana keessa hin jiru? Mana keessa hin jiru. Garam deemee? Garuma deemee hin beeku. Waan tokko otoo sitti hin himin? Bakka. Xalayaa wayii bicha barreessee mana keessa kaayee deeme jechuudha. Maal jedha xalayaan sun? Xabala deemee maal naan jedha. Sanaan ala waan biraan jiru akkamitti akka xabala deemuu deemtee mana amantaatiin wal fuune muluu wangeeliidhaani kan walitti sila amantaan isa pirootestaantiidha. Akkamitti akka xabala deemee illee hin beeku xabala deemee jedha xalayichi. Kana kan. Ergasii maal goote argachuudhaaf yaalii goote? Yaa argachuudhaaf namni tokko yoo man sibiraa ka'ee badee jedha akka seeraatti illee si gaafachiisa. Haadha isaa gaafadhee jira. Haati mana garjii maabiraata hayilee jiraatanii dhaqeetiin eessa deemee jennaani anuun beeku naan jette jennaan eessa dhaqireen gallee biyaa gammaa jennaan natti himuu hin dandeenye xabala deemee jedhee xalayaa wayii mana kaayee jiraabee jedheen ta'uu danda'an beeku naan jette. Guyyaa lama eegeessaniin eegeen argachuu hin dandeenye bilbila hin hojjetu. So amma maal goonaree mana poolisaatti dhaqee beeksisu turarra jira waan tokko ta'es borus jedheen. Kana booddee bakka jirurraa ergaan mana isheetii akkana jedhee baheem jedhee booda gaafa jalqabaatiif narratti bilbilame jechuudha. Narratti erga bilbilameen booda maaliif seera qabatteen teettu maaliif nama booressita yoo ta'uu dhabaate lubbuu kee balleessaa naan jedhe. Deebisee si doorsise? Yaa deebi'ee na doorsise jechuudha. Okeen jedhee bakka haalli akkanaa kaanaan immoo haalli akkanaa jira jedhee jaarsa nama jiru mari'achiise ammas.
waan ta'uu qabu eegitii dhaabbadhu jedha. Ani dubaraa ani ijoolleedha. Kana irratti immoo hin bu'aa kophaa koo maatii kootitti sinimne haati koo yeroodhaaf gaafa manaa bahee deemu mana turte kanatu ta'e jedhee ammallees deebisee itti himne. Haati koo immoo ani erga galeen booda gara mana ofii deemte Shaashamannee jiraatanii. Sana booddee ani maatiitti oduun dubbanne yeroo dheeraadhaaf bu'aan ture. Galeeraa onaan jettu haati koo akka waan tokko na jalaan taane eeyyan jedheeniin soba. Sana booddee 2010 ji'a lammaffaa keessa mana murteetti yaamichi naa dhufe ka. Maxiraan natti dhufe. Maal kan jedhu? Akka mana murteetti dhiyaattu kan jedhu. Himatamtuudha mana murteetti akka dhiyaattu naan jedha. Maal balleessiteedha? Hin beeku anuu gaafa hin naqee bakka jedhu bakki sunuu eessa akka ta'e hin beeku namatti hime sanaan booda nageessanii yoo dhaqu dhaabbateeti maaliif si himatee naan jennaan anuu hin beeku. Maaliidha kan himatee fi dhimmi isaa jennaan gaa'illi naa haa diigamuu jedha. Mana amantaatiin wal fuuni ani gaa'illi amantiin koo gaa'ila diigin jedhu. Waan na himateef illee hin beeku jedhee dhaddacha irratti dhaabbadhee himadhee sana booddee maaliif akkas gootaa jetteeti gaafattee dubartii turtee yeroodhaaf abbaan alangaa maaliif akkas gootaa jettee loltee yeroodhaaf mana baatee baddee kaatee nama tokko atileetii siif dhiisiin ufiitti dinqiidha ija ishee arguuf fadhaa bakka kanatti akkamitti akkas gootaa jettee itti lolte kana booddee sirumaa bibbaa dhufe ka. Sana booddee gaa'illi naa jigu malee jedhee jaarsummaas erganii maal jedhanii hin danda'amu jedhe. So kanaan booda namni tokko dinnaan gaa'illi jiguu qaba jedhanii gaa'illi uma san jissan jechuudha. Fedhii kee malee jechuudha. Fedhii kiyya malee jechuudha. Hin jigee sanarraa bakka ammoo qabeenya qabu aggadaa naa kennaa jedha. Bakka qabeenyi jiru irratti fiigeetiin qabeenya kana aggachiisuudhaaf kaachaan ture. Erga kunnatti himameeniin erga beekeen booda. Yoo qabeenya kana aggachiisuuf deemu duraan dursee bakka bu'aa na gaafatee ture bakka bu'aa san fudhateetiin isatu bakka bu'umsa kee qaba ture. Kanaan adeemaa ture dhaqee soo gaafadhu qabeenyi takka ittiin hin jiru maqaa namaatiin jira. Maqaa namaatiin kan jiru aggadamuun hin danda'amu jedhanii na deebisu. Haala kanaan qabeenyumatti beektu jechuudha. Qabeenyumaan beeku jechuudha. Kana booddee mana takkatti bicha bakka bu'aa ergarraa kaafadheen booda 2018 kennaan 8 bakka bu'aa irraa kaasee ture. Mana wayii manneen meeqa turan yeroo sana kan walii galatti manoonni gara mana 11 akkas. Mana 11. Walii galatti gara mana 11. Asitti ragaa tokko laalaa ture. Finfinneedhaa, Hawaasaadhaa, Adaamaadhaa. Moojoodha, Sabbataadha, Finfinnee Garjiidha, Finfinnee Yekkaadha, Finfinnee Booleedha, akkasumas immoo Sulultaadha, ammas Booleedha, Yekkaadha, konkolaattota gara 5tu asitti natti mul'ata. Kun hundumtuu amma sibiran jiru jechuudha. Na bira jiru mana takkatti to'aftee mana takkatti yaaftee tana mana murteetti amma kana hundaan ragaa hunda kana hunda qabeenya waliigalaa akka qabeenyi kana keessaa waan si ajaa'ibu qabeenya duratti mootummaan naa kenneera siin jedhee jira. Mana naa kennaniira jedhee jira. Mootummaan mana sii kenne. Eeyyen mana mootummaan naa kenne kana haati isaa akka keessa teettu bakka badaa turte lagar baabur xaabiyaa kana kunoo jira miti duuba isaa. Bakka badaa bakka mana kunoo kushiinaa waan xiqqishu tu'ee keessa jiraatan ture. Isa keessaatiin fuudhee mana kiyya keessa akka ta'aniin godhe. Manuma sana yoo maal godhaa mana ishiin keessa taa'aa turte tana mana kan kooti mootummaan naa kennee beeki keessa taa'aa jedhee itti kenne. Ergisaan kenniteef. Ergisa itti kenne manuma haadhatti ergisa kenne kana haadhatti gurgurata. Bakka bu'aadhaan haadha isaatti gurgurata. Kun nama ajaa'ibsiisuuri. Seerri nayyamaa namni waan badhaasaan argate tokko dabarsanii namni biraa gurguruun nayyamaa seerri waan. Isa bicaallee miti gaa'ilaan dura ka horadhe sunu. 1997 kan nuu kenname. Hixaan kun jechuudha. Ijoollee atileetota baay'eedha kanaa wajjin fudhatan waan si ajaa'ibu kan akka Gabra Egzaabeer Sintaayyoo Ijjiguu Mastaawot Taaddasee atileetonni duraa kan jiran Mastaawot Tufaa
Atileetiin hundumaaf kenname kan akka Abbabee Dinqeessaa even Qananiisaa Faas hunduma kennaaf kenname yeroo san kan mana jireenyaati Helsinkii hixaanuu kennan numara kenna ani immoo abbaa ciisincha 3 fooqii tokkoof lammaffaan nagaye hixaa kana kan ammallee ani biyya bakka bu'eeti Jaappaan ture hixaa kana eenyutu naa baase hiriyaa koo Mastaawut Taaddasee atileet Mastaawut Taaddaseetu naa baase ka ofii meeqa baafatte abbaa lamaa baafatte ishee waan si garramu kanuma deebisee tonoo manaan keessaa jiraatan bichaaf keessa kaa'ee haati isaa haadha kooti jedhee gara laafummaadhaan itti kenne kana haadhatti gurgurata walitti gurguru asitti kuni amma maalirra jira gaa amma manneen amma sila liistii isaa dubbisne kuni manneen hankee turanidha amma akka seera biyya kanaatti yeroo gaa'elli tokko addaan diigamu hirmaannaa qabeenyaatti taasifama qabeenya kana addaan hirmaattanii addaan baataniittumu maaltu si mudate amma kana mudate qabeenya kana mara lakkoofte kana mara keessaa kan gaa'elaan dura qabus kan mana murteetti dhiyeessee jedhee kan gaa'elaan dura qabus naan murtoofne kan gaa'ela irratti wajjin horadhes naan qoodamne kaawwan uduunuun qoodin walitti qabanii uduunuun qoodin mana takkatti tanabichaa qooduudhaafi mana takkatti tanabichaa qooduudhaafi murtiin itti kenname mana murtii jalqabaate haga mana murtii olaanaatti sabbaritti dhaqee akka qoodamu jedhanii murteessaniitti narra murteessanii jiran. Mannumti inni tokko hafee. Tokkotti naftee jechuudha. Warri kaanoo warri kudhanii kunoo eessa bu'an? Warri kudhanii kun takka waan na murteeffame yookaan waan qoodadhu naan jedhanii hin jiru. Isa kudhanii na fudhatu isa tokkommoo waliin qoodadhaa jedhame? Qoodadhaa jedhamee murtiin akkanaa kenname. Murtiin akkanaa biyya kana keessatti hin jiraare. Abukaatoon qabdu ati siin falmine abukaatoon? Abukaatoo nan qabaa falmanii jiran humna isaaniitii ol. Waan dhiyeessan hundarrattuu humna isaaniitii ol ta'e abukaatoon sii falmataa waan jiru kanaan ala waan manni murtii godhu ragaa akka ragoota dhiyeeffadhee jira bakka manni itti jiruu fi abbaan manni irraa bitame fakkeenyaaf amma Adaamaa dubbiftee jirta abbaan nutti gurgurate lubbuun jira dhufee mana murtiitti ragaa kennee jira sabbataan kaaree mitira 2500 jedha dubbistee jirta so abbaan lafa kanarraa bitan dhufeeti rageessee jira manni murtii kana mara kan ragaan irratti ragaa'ee akka rageessinetti rageessine ragaa hin jiru asirra naan jiru dhufanii already namni dhaabbatee rageessee jira ragaan kennamee jira ati ragaa hin rageeffanne ragaan anaa rageeffamte hundi maal ta'e gara isaatti garagale suruma ragaan anaaf rageessan jechuudha. Waan kun jaarsummaadhaan namoota isinitti dhiyaatanii maatiidhaan wanti yaalame hin jiru. Jaarsummaadhaan illee 2013 manni murtiiyyuu jaarsummaa akka taa'an kennee manni murtii fuudhanii laalanii mana kana mara balleessitee jirta. Manumti amma ati hin qoodadha jettee mana tokkochaa fi isii doorsisaa jirtu. Fulbaana tokko ol fuutanii fulbaana 29 ka wulii goote ishiin birrii lafaa qaba jettee jirti gaa'elaan dura galmistee mana 2 galmistee jirti birrii akkaawuntii irraa qabdu galmeessitee jirti birrii biyyoota 7 irraa kan hin galle galmeessitee jirti kanaan malee gaa'ela gaafa fulbaana tokko wal fuutanii gaafa fulbaana 29tti atoomaan qabu jettee jirti birrii qabeenya ishiitiin kan bitame kanaafuyyuu maaliif kunuyyuu gaa'ela keessa waan hin galle waliin jiraattanis maaf kana mara fudhattee jirta makiinaa manaa duras fudhattee jirta kuni akkaawuntii kiyyatti hin galle gurguradhe yoo jedhee jedhe yookaan akkaawuntii isaa ka irra jiru akkaawuntii isaa hin beeku birrii ammanaa immoo baankiidhaa baaftee jirta wacii malee gabii gootee hin jirtu baankii irra oolaallu mana tokkochaaf kana maaliif hin dhiiftu yaaris kompaakti makiinaa jedhamtu wayii jirtu mana keessatti kan hafte makiinaa tanatu hafe mana kanatu hafe maaliif hin dhiiftuu fi hin jedhan ayi sa'a 24 keessattuu argachuun hin danda'ama maaliif hin dhiisaaf hin qabu jettee jirtaa bee sa'a 24tti keessatti akkamitti eenyutu qabeenya horata sa'a 24 miti waggaa 4ttuu qabeenya manaa namni tokko taaksii hojjetu
eessaa fideeti hin qabu jettee kunoo nurratti nu funduratti wulii gootee jirta kunoo waraqaan kunooti eessaa fideeti akkas goota maaliif hin dhiiftuuf jedhan hin dhiisu jedhee jennaan inni didee jennaan mana murtiitti deebisan jaarsi waliigalaa nama 5 gara kootti irratti waliigalanii murteessaniiti mana takkatti hafte san akkanaa dhiisu nama tokko bichaadhaan sagalee nama tokko gara isaatiin dhufe bichaadhaan hin ta'u ka jedhuun ka isaa ragaa jaarsummaa keessa taa'ee jechuudha mana murtiitti deebi'e manni murtee jaarsummaa ufuu kenne kana ol kaasee ilaalle murtee gara ofii bichaa fudhate murtee gara ofii bichaa fudhatee haa qoodamu. An kan na ajaa'ibaa jiru mana 11 keessaa 10 inni already gurguratee jetteetta. Gurgurateera. Tokkicha hafee akkamittiin ati akka deebitee hirattu yaada akkasii dhiyaata. Dhugaa dubbachuudhaaf amma gurguramuu isaayyuu anaaf mamiidha. Maaltu mamiin godha yoo jette maqaa mana kiyya dirasii haadha ofitti gurguratee jira namni kun. Haadhatti gurguree jedhama kun qabeenya kiyya kan dhuunfaa akka keessa ta'an. Manoomti kun maqaa namoota isaa yookaan firoota isaa ta'a malee gurguramuu isaa irraayyuu amantii hin qabu. Maaliif yoo jette manni gurgurame kun birriin akkaawuntii irratti galaa mitiire akkaawuntii irra hin jiru ana bira hin jiru already hundusuma bira jira akkaawuntiin isaa kamii eessaa jedhaniitiin waan beekuu hin qabu already dhoksatee jira kanaafuu mee akkamitti argamaadha qabeenya addaa dhuunfaa akka seera kennaatti seera biyyattiin ittiin bultutti qabeenyi nama dhuunfaa tokko akkamitti ilaalama seerri immoo qabeenya mana 10 kana mana 11 kana keessa dhuguma hin nyaanne yoo ni jedhe nyaanne yoo jedhamu manni 10 2,000 haga 2,009 nyaatama manni 10 makiinaan 5 makiinaan 4 nyaatama makiinaa tokkotu na bira jira siin jedhee jira makiinaa 4tu isa bira jira makiinaan kun marti nyaatama jettee akka nama tokkotti yaada fudhatta murtee moo kennitu maali amma gaa furmaanni maal ta'uu danda'a jettee yaadda? Furmaanni birriin baankii beetii bahee jira waan si ajaa'ibu. Bakka bu'aan erga irraa ka'een booda birrii baankii beetiidhaa kan baasu mana kana already harkatti qabee jira amma mana tokko jechuudha. Harkatti qabee mana kana already murtiin naa kennamee deebi'ee jira. Kana wanjala poolisatti madhee jira. Ajjecha kan narratti geesse akka na ajjeesuuf na doorsisuuf natti ka'e gaafa wanjala kana himadhee irratti. Kan himadheetiin yakki kun poolisiin qoratee ture. Poolisiin qorate kun bakka bu'aa namni tokko duun qabaanne mana sirraa gurgurate bakka bu'aa duun qabaanneen booda ATM 2 baafatee baankii beetiidhaa ganzaba baafate. Manni kun meeqatti akka gurguramu beektaa? Manuma kana jechuudha. Birrii 500,000 gurguree jedhan. Gamaasha miliyoonaa gaditti abbaa mana ciisincha 3ti. Finfinnee keessatti. Finfinnee keessatti. Sanuyyuu eessa bira siiti? CMC Tsahaay Real Estate fundura kan jiru CMC ni dudduuba jira miti? Achi bira jira manni kun. Abbaa ciisincha 3ti. Birrii 500,000 gurguree jedhan. Sila akkas taanaan immoo namni hundumtuu abbaa manaa ta'e. Abbaa manaa ta'a Finfinnee keessatti. Kana akkamitti wanjala ta'uu dhabe kan jedhuuti inni baay'een natti dhagamuusa wanjala madde kana sanittu karaan hin beekne himannaanu addaan cateera jedha gara fitii ministeeriitiin halaafiidhaan addaan cateera jedha poolisiin Finfinnee kan bakka itti maddetti wanta kana itti fufee galmaan naan hin geenne sababii kanaa fi wanti kun karatti addaan catuu irraatii fi ani himannaa kana banee fi hagarraa kuni wanjala akka ta'u eenyullee guutuuf guututti kan barate dhiisi kan hin barannellee kana dhuguma hin dubbata jedhe dhugaa kana hin dubbata jedhee yaada kan maaliif icciitiin kun gadi bahee na himatameef kan jedhuu fi achitti addaan kutaniif jiranii asitti immoo ammas ajjeechaan irratti raawwataa jira. Egaa waan seeraa warra seeraatiif dhiifne uummanni yoo maal akka baru barbaadda kanarraa gama mootummaanoo mootummaanis egaa manni murtee akkuma jirutti ta'e mootummaanis waan kana dhugaa dubbachuudhaaf maal akkasii godhu barbaada. Anamma dhugaa dubbachuudhaaf kanaan dura dhimma kiyya jechuudha. Abbaan isaan ilaallatu dhimma kiyya namni hin beekne hin jiru. Ministeeronni baay'een bakka guddaa bakka kanatti dhimmi kun isaan ilaallatu irra jooruudhaan himadhee jira. Gama kaaniin akka biyyaatti biyya kanaaf an dadhabee jira. Biyya kanaaf Itoophiyaaf an nama biyyaati. Nama biyya kiyyaaf dadhabbiin koo akka nama biyyaa ta'etti naan laallamne jedhee namoota baay'ee biraan ga'ee jira.
ani amma maqaa isaanii kaasuuf asirratti homaaf illee naan godhu garuu isaan hin beekan miidiyaa kana gaafa argan eenyu akka ta'an uf beeku itti madhee jira lafaa waliin kaafne kanaaf kan har'allee ajjechaan irra doorsifamaa jiru mana takkatti qaburraa immoo har'allee haayiratu oo birriidhaan yoo jedhe inni bitatee haa fudhatu ani immoo maal taaree daandii irra akka ba'utti kanaafuu ummata kootiif dadhabee jira biyya kootiif dadhabee jira kan tokko jedhee amma dubbachuudha aniif maatiin koo daandii irra ba'utti jira. Sorry. Sorry. Obsi ganda. Obsi. An biyya kootiif mana dadhabee aniif nama mana hin qabne mana arra mana kana guutuu qabeenya kana guutuu ani dhugaa himachaan jira malee cubbuu miti har'allee kan iyyaa jiru ummanni koo akka ummata kootiif addunyaa irra dhaabadhee alaabaa koo ol kaase ummanni koos akka dhagaaniif akka daandii irra ba'uuf ka'e kana ummanni koo akka dhagaan ummanni koo dhagaanii gargaarsa godhuu qaban akka gargaarsa naa godhan dhimma koo namni hin beekne hin jiru siin jedhee jira dhimma koo kan hin beekne ministeericha muummee biyyaa Dr. Abiy Ahmed bichaadha carraa isaaniittiin argadhu dhabee ittiin agarraa argachuuf yaadee jira carraa ittiin argadhu hin dandeenye akkuma miidiyaa kan hordofanii arganiin oo daandii irrallee bayinaan jedhan oo achillee jiraadhu naan jedhan akka dhagaaniin akka deebinaa kennaniif ergaa isaaniif qaba ministeericha muummee biyyaatiif jechuudha maaliif namoonni dhugaa hojjetaa jiran biyya kana irratti dhugaadhaan kan hojjetaa jiran isaan bichaadha isaanitti iyyuudhaaf miidiyaa kana kan dhufe caalaa kana mara haasa'uu dhibii miti iyya koo daandii irra ba'uu kakkoo akka isaan naa dhaganiif kan dhufe har'a akkuma dhaganiif akkuma miidiyaa kana ilaalanii jabaadhu akkuma miidiyaa kana ilaalanii akka deebinaa kennan hin barbaada maaliif du'aaf jiruu keessa jira maatii koo wajjin daandii irra ba'utti jira qadeessa qabeenya kana mara horadhee daandii irratti ba'uuf jira mana takkatti hafte irra murtii dhabee jira jechuudha falan arganne baay'iloo naan jedhan akka egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma isin daawwachaa jirtanii miira baay'ee namatti dhaga'amuu fi miira gaddisiisaadha wanti isheerra gahaa jiru kuni garuu egaa qaamni dhimmi ilaallatu namni shoo keenya hordofu kamiyyuu furmaata waaraa hin kennaa fi mirga ishee waan isheen yaaddee fi qabeenya ishee dhabde kana carraa kanaan qoratanii qaamni seeraa nu daawwachaa jiranis waan kana akkati furmaata argattu ni taasisu jedheeni abdii guddaa qaba galate. yaa kana booddee immoo ani already fiigicha dhaabee manatti galee jira kan dundubbanne bira darbuun jira maalidha sababni isaa hoo jedhame ammas nama naajjeessuuf amma fiigicha fiigan jirtu fiigicha urga dhaabee waggaa tokko maaliif hoo ta'e karaa irratti daandii irratti abbaan hordofu hin beeku ammas hoo ta'e anas ta'e maatiin kiyyas ta'e abbaan nu ajjeesu hin beekamu du'anarra murteeffamee hordofamaa jira yeroo ammaa jechuudha kana ta'urra haati koo qaama miidhamtuudha haati koo kanarra na guddiftee biyya kanaaf gumaata guddaa akka godhu kan na goote ati na jalaa duutee si dhabuurra ani akka kaleessa kadhadhee si guddisetti haa kadhadhu mucaa koo harma koon si qabee mana keetii bakka hin bahin jettee mana koo keessan taa'aa jira ispoortii jaaladhurra mana koo keessan taa'aa jira yeroo ammaa jechuudha. Ani du'ee haati koo harma ishiitiin na qabdeetiin waan tokko ta'urra ajjechaan irratti raawwatamuuf hordofamaa jira ammallee. Ani du'ee haati koo akkasitti qaama miidhamtuun luka tokkoon na guddifte haati koo lafarraa dhabummoo har'a uduu anaan sabboon teetiin luka tokkoon na guddiftee abbaa malee kophaa ofii na guddifte abbaa hin qabu. Burqaan lubbuun hin jiru jalqabarraa hin argine haadha koo bichaan arge. Haati koo isiirraa akka du'u hin barbaaddu. Mana kee keessa taayitii kaayee deebiin kadhadhaa har'as jettee kanatti waggaa tokko natti ta'aa jira orga manatti deebi'ee shaakala dhaabeetiin sababii kanaaf
humnatu qabdu humnootu qabu yeroo maraatoonii fiigee ofiifis biyya kiyyaafis bu'aa buusuu danda'u sababbii kanaaf manatti galee taa'aa jira. Manni koo kan dhaga'uun irra jiru. Galateen maaliif badde jedhanii namoonni baay'een na gaafatu. Sababbiin ani badee mana taa'aa jiruuf sababbii kana badee mana taa'aa jiruuf. Ajjeenni narra godhanuuf guyyaa guyyaadhaan hordofama. Anis malee miidhamni qaama keerra gahee ispoortii irraa boodatti sembisu tokko. Wooma takka. Kanaaf manatti galee taa'aa jira. Ani adaraadha koo harma koo si qabe ilmoo koo ati na jalaa du'urra jettee isiif jedhee manatti taa'aa jira. Egaa jabaadhu waan amma sirra ga'e kun immoo darbee boriftaan gammachuudhaan atis isteejii fiigicha addunyaa kamirratti iyyuu dorgomtee mootee akkati walitti deebinu abdii guddaan qaba. Carraa kanaan egaa hundumtuu waan dandeenyu gumaachuudhaaf waadaa siif seenna. Garuu dargaggoota baay'eetu jiru gaasi duubas carraa akkasii kan isaan bor iftaan mudachuu danda'u otoo hin beekne walitti dhufeenya hamtuu keessa galanii warreen jireenya isaanii keessatti rakkoon isaan mudachuu danda'uu fi Galateen amma waan ishee irra ga'e kanarraa kaate gorsa akkamii gorsita ijoollee dargaggoota si duuba jiran dubartootaaf ispeeshaalii shamarran. Dhugaadha ani ergaanan dabarsu maybe aarsaanan kafale guddaadha. Aarsaan kafale kanarraa mana murtiitti waggaa almost 2010 irra jalqabe mana murtii waggaa 7 deddeebi'u jechuun qalaalii miti. Yeroo dheeraadha. Kanaafuu namni tokko aarsaan kafale kanarraa kan barachuu qabu maalidha? Namni kamiyyuu jaalalaan waliin jiraachuu danda'a. Maal jechuu danda'a? Kanarratti barumsa mataa isaa fakkeenyaaf qabeenyarra akkanatti itti dadhabee Galateen dureettiidha. Kan argadhu hundaa biyya kiyyatti fide. Eessatti hin dhiifne akkuma hiriyoota kootii fooqii ijaaruuf kan biraatiif gargaarsa ta'uu dhufe. Kan dhabe har'a dhabduu ta'ee harkaa dhabee jira. Kana namni kamiyyuu maalirraa barachuu qaba? Bakka bu'aa kan jedhamu biyya kana lafarratti angaafadhee miti nagaafatee narraa fudhate. Bakka bu'aadhaan wanta jedhamu qabeenya ofii yookaan dafqa ofii eenyullee dhiiras ta'ee dubaras ta'ee dhabuun qabu seerichi odoo jiru biyya kanarratti irra guddaan irra caala kan dhugaa qabu duun taane kan dhugaa hin qabnetu dhageettii argachaa jira. Kanarra of qusatan jedhee dhaamsan dabarsaa dhaloota dhufuufi. Egaa Galatee amma ati baay'ee nama sadarkaa guddaarra turtedha. Amma immoo wanta hamtuun si mudattee jirti. Kana keessaa baatee immoo fuulduratti yoo wanti ammati jettu kun baay'een isaa sii sirratee karaa sii qabate Galatee eessatti arguu dandeenya? Maal jettee nuu dhaamta ta'u? Dhugaa jechuudhaaf ani ammallee uummata kiyya uummata jaaladhu. Biyya kiyya biyya jaaladhu. Deebi'eetiin ammas kana jalaa baheeti maraatoonii jalqabee jira already. Qabxii gaariif du argachaa jiru maraatoonii halkan baatee hojjetta. Sababni ajjechaa sodaadhee taa'eef manatti galee halkan namni rafee sa'aatii 10tti kaata. Bakka shaakalaa iddoo shaakalaa deemuudhaaf. Kun immoo baay'ee waan baay'ee keessatti galcha kanatti sodaadhee kamanatti deebi'e. Kanarraa baraaramee uummanni kiyya mootummaan na cinaa dhaabatee kanarraa baraarame uummata kiyya kan jaaladhuuf biyya kiyya kan jaaladhuuf borullee deebi'ee carrama dur qabu san biyya kiyya bu'aa guddaa buusa jedheetiin ofirratti biyya kiyyaafis ofiifis abdiin horadha yoo lubbuun jiraadha jechuudha. Dura kan dursu lubbuu maatii koof lubbuu koo uummannis mootummaanis dura dursee lubbuu koo akka baraaruun jedhee dhaamsan dabarsa kanuma. Egaa baay'ee waan gaddisiisaadha dhugaa dubbachuudhaa fi gootittiin akka kee addunyaa kanarratti injifannoo olaanaa galmeessiftee alaabaa biyya kanaas ol kaastee mul'istee akkasumas saba isheetiif gaachana ta'uu agarsiifte haala kanaan rakkattee daandii irratti ba'uudhaa fi sadarkaa dhumaarra gahuun ishee baay'ee nama gaddisiisa. Akkuma jenne egaa nutis hanga dandeenyu qaama dhimmi ilaallatu hundumaan
carraa kanaan warri miidiyaa kana daawwatu hundumtu furmaata akka barbaadamuuf fi dhaamsa keenya gama Gammadaa Shoon siniif dhiyeessuu barbaanna. Egaa galateenis immoo rakkoo amma keessa jirtu kana keessa hundumaa baatee wanti gaariin hundumtuu si mudatanii immoo fuulduratti dirree atileetiksii irratti deebitee qabxii gurguddaa akka galmeessiftu immoo abdii guddaa qaba. Wanti rakkoo amma keessa seente kunis immoo furmaata argatee nagaadhaan gammachuudhaan maatii kee wajjin akka jiraattuuf hawwii siif qabnu siif ibsina. Egaa hanqina yeroo qabnu kana qofaaf jecha ergaa kee dabarsinee sagantaa keenya asirratti xumuruudhaaf dirqamna. waan dhufteef galatoomii. Galatoomii. Eid Mubarak. Banki Awaash. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Gammadaa Show torban kana qophii nuti atleet Galatee Burqaa waliin kan guyyaa har'aa taasifanne kana fakkaatu ture. Egaa seenaan Galatee baay'ee gaddisiisaadha. Baay'ee waan miira namaa tuqu hedduudha kan isheen guyyaa har'aa kaafte. Egaa hundumtuu immoo furmaata kennuu fi akka dandeenyus immoo waaqni nu gargaaruun jedha. Qaamni dhimmi ilaallatu hundumtuu dhimma isheen kaafte kanaaf furmaata kennee fi Galateen bakka ishee duriitti deebitee atileetiksii jaallattu keessatti qabxii olaanaa galmeessiftee ammas maqaa ishees maqaa biyyaas akka waamsiftuuf hawwii olaanaa qabna. Kun immoo ni malkaa jennee yaanna Galateeni. Egaan daawwattoota keenya qophiin nuti guyyaa har'aa Gammadaa Show irratti qopheeffanne kan har'aa kanuma fakkaata ture. Hanga xumura qophii keenyaatti waliin waan turtaniif waan nu daawwattaniif galatoomaa ulfaadhaa isiniin jecha. Gammadaa Show immoo gama YouTube'dhaan warri nu daawwachaa jirtan YouTube keenya subscribe, like, comment, share gochuu hin dagatinaa isiniin jecha. Egaan guyyaa har'aa sagantaan kun haala bareedaadhaan immoo akka kanatti qindaa'ee tottolee simbira akka ga'uuf immoo Creative Director keenya Antiiko Isaayyaas akkasumas kaameraa maanota keenya Abdii Jireenya Biqilaa Bitikuu fi akkasumas Waaqjiraa Damaraa hunduma isaanii nu galateeffadhaa isiniin jenna. Torban keessummaa biraa qabannee dhiyaachuudhaaf waadaa isiniif seenna. Hanga torbanitti nama torbanii nu haa taasisu.